Akkam jirtu barattoota Daayinaamoo Anifaanosedha. Egaa barumsa kutaa 11ffaa keemistirii barachuu eegalleerraa har'aa chaaptarii tokko jalatti atomic structure and periodic property of the element kan jedhamu jalatti egaa tokko tuqaa 5 tuqaa 2 the quantum theory and photon kan jedhu ilaalla jechuudha. Quantum theory maalidha kan jedhu sana bal'inaan ilaalla jechuudha har'aa. Egaa why quantum theory kan dura kaase yaada isaa kan kaase Planckdha. Yookiin Max Planck kan jennudha. Innis maayirra dhaabateetoo kaase kan jedhu sana ilaalla jechuudha. In 1900, Max Planck, the German physicist, comes to the entirely new view of matter and energy. Egaa ilaalchi klaasikaalii keessatti ilaalchi maatarii maalidha kan jedhu injira, energy maalidha kan jedhu sana injira jechuudha. So inni guddaan inni asirratti kan kaase maalidha? Egaa dura maalaallu waa'ee maatarii yookaan ilaalu modern atomic theory irratti kaasneerra. Warri falaasfoonni Giriikii dura maal jechaa turan maatariin discontinuousidha yookiin immoo continuousidha jechaa turan. Continuousidha kun immoo discontinuousidha jechaa turani. Isarratti wal dhabiinsi jira ture. Sana booddee egaa modern atomic theory irratti maatariin continuous yoo ta'in discontinuousidha yookiin discreteidha kan jedhu sun kaawwameera jechuudha. So sana booddee immoo energies maal jedhanii too ilaalaa turani. Energies akkuma yaada maatarii irratti kaasan sana energiinis continuousidha jedhanii yaadaa turan jechuudha. So Planck's maal kaasee energiin akkuma maatarii discontinuousidha. Continuous miti egaa continuous gaafa jennu maal jechuu keenya wanti tokko qoonnee iddoo dhuman qabu haga barbaanne yoo deemne dhumarra hin geenyu. Ittuma fufa qoodinsi sun ittuma fufa bakka dhaabiin qabu kan jedhudha jechuudha. So innaa maatarii yookaan ilaallu akkuma ilaalle maatariin qoonnee bakkee dhaabannu hin jira. Bakkee dhaabannu sanas maalneeni atom jennee waamne jechuudha. Akkasumas asirrattis Planck's energiidhaaf maal jedhee kaasee energiin discontinuousidha. Deemnee iddoo bicoo smoolii taate hin arganne yookiin immoo energiin bicuu taate energiin xiqqoo taate sana booddee haddaan qoodu continuously sana booddee deemuu kan hin dandeenye hin jira. Isas maal jennee waamnani quantaa jennee waamnani kan jedhu yaada kaase jechuudha. So maal jedhee asirratti akkuma jiru egaa yaadni inni energy irratti kaase baay'ee revolutionary yookiin immoo jijjiirama ilaalcha qabu kan fideedha jechuudha. Egaa maal jedhee kaase asirratti atoms and molecules could emit or absorb energy in discrete quantity like small package or bundles. Kan jechuun maal jechuudha? Atomoonni yookaan moleculoonni energy emit godhu gadhiisu yookaan immoo ofitti xuuxu absorb godhu jechuudha. Egaa innaa atomoonni yookaan moleculoonni energy isaan absorb godhan yookiin gadhiisan kan xuuxan suni bifa discrete ta'eenidha. Discreetiin sun immoo discreetii gaafa inni egaa wanta dhaabattu yookiin lakkoofnee bira keenya wanta qabamuu danda'u jechuudha. So akka paakeejii fakkeenyaaf waa tokko bituu gaafa barbaadan guutuusaa yoo bituu barbaadan paakeejii jennee kan waamnu jechuudha. Paakeejii isaa yookiin paakii tokko jennee akkuma waamnu amma waa bituudhaaf qodaa wayii suuqidhaa yookaan gabaadhaa deemnee bituudhaaf paakii tokko naa kenni jenna. So akkasuma energy atomoonni yookaan molekiiliin yookaan absorb godhan yookaan emit godhan paakii sana emit godhu paakii sana absorb godhu malee calumeedhanii random energy absorb godhan yookiin energy ammuma fedhan akkuma itti toletti absorb gochuu hin danda'an kan jedhu sana jechuudha yaadni isaa inni guddaan. Egaa each of these small packets of energy called quantum. Egaa maal jedheeni paakeetii yookiin energy ishee bicuu tana quantum jedhee yaada quantum theory kan jedhu sunis yaada kanaan wal qabata jechuudha. Quantum theory egaa classical theory ni jira, modern yookiin quantum theory ni jira physics keessatti. Egaa quantum theory more kanarratti waa'ee energiin bifa bicuu taateen bifa discrete taateen gadhiifamti yookaan immoo xuuxamti. Isheen bicuun xuuxamtu sunis maal jedhamti? Discrete sana quantum jennee waamna kan jedhudha jechuudha yaadni isaa. Egaa Max Planck's yaadni energy irratti kaase kun baay'ee yaada guddaa quantum theory keessatti yookiin immoo jalqabbii quantum theorytiif bu'uura beezii kan ta'edha yaadni inni kaase jechuudha. Egaa energy quantumii jennee amma akkuma jenne kana jechuun egaa akkuma sila jenne atomoonni yookiin molekiilonni ta'uu danda'a. Atomoonni energy fakkeenyaaf atomiin tokko as yoo jiraate atomiin kun energy
egaa namoonni energy absorb gochuu danda'u, release gochuu danda'u. Yeroo kam akka jedhu isa bal'inaan ilaali. Yoom release godhu, yoom absorb godhu kan jedhu sun yeroo mataa isaanii danda'e qaba waan ta'eef iyyuu isa hin laalla. Garuu amma yookaan absorb fakkeenyaaf ishee tana maal jennaani kwaantaa yoo jenneen ishiin kun amma kwaantamiidha jechuudha. Energy dhumatan absorb godhu haatamuun ni jechuudha. Yoo absorb godhanis ishuma kana absorb godhu, yoo gadhiisanis ishuma sana gadhiisu jechuudha. Egaa asirratti the energy of a quantum is proportional to the frequency of radiation. Egaa frequency maalidha kan jedhu barumsa keenya darbe keessatti ilaalleerra. Frequency wave property electromagnetic radiation yookiin electromagnetic wave ittiin characterize goonu maalirra frequency. Frequency jechuunis baay'ina yookiin number of cycle per second. Secondii tokko keessatti wavelength meeqatu darba kan jedhu san kuniif immoo cycle meeqatu darba kan jedhu san kan ittiin barruudha jechuudha. So Planck's equation baay'ee bareedaa ta'e kuniif immoo baay'ee barbaachisaa ta'e dhaabbii yookiin ilaalcha quantumii kanarra dhaabbatee maal godhee energy bifa kanaan calculate godhee yookiin form godhee nu kaa'e jechuudha. Energy is equals to HV. H maalidha? H is called Planck's constant. Planck's constant jedhamtee waamamti. Gatii siin qabdi. Gatiin ishee meeqadha? Gatiin ishee kana jechuudha. 6.3 yeroo baay'ee 6.6 approximately 6.3 hin jennu 6.2 jedhamti. Yeroo baay'ee exactiin isaa kanaani 6.3 fudhanna. Yeroo baay'ee kanaanis fudhachuu dandeenya. So 6.3 times 10 raised to minus 34 joule secondiidha jechuudha. Joule secondiidha. Echiin or Planck's constantiin V'n immoo akkuma sila jenne frequency dha. So energy kana jechuun maal jechuudha? Energy kana jechuun energy quantaa takkaa jechuudha. Yookiin immoo energy paakeejii takkaa jechuudha. Paakeejii takkitti amma fakkeenyaaf atomiin paakeejii tana takkitti absorb godhe ammam absorb godhe jechuudha? HV absorb godha jechuudha. HV absorb godhe. So energy'n kun energy quantaa takkaati jechuudha. Quantaadhaaf kan calculate godhetoo finnu ishee kanaan keenya jechuudha. Egaa formulaadhuma kana jijjiiruu hin dandeenye. Maaliif? Frequency'n speedii fi lambda yookiin wavelength waliin hariiroo qaba waan ta'eef formulaa speedii fi frequency fi lambda yookiin wavelength walitti fidu finneetoo substitute gochuu dandeenya jechuudha. Akkamitti maal jenneerra? H'n keenya energy'n keenya qixataa HV jenneerra waan ta'eef V'n immoo maalidha? V'n frequencyidha waan ta'eef frequency is equals to C over lambda dha waan ta'eef kanuma finnee as keessa substitute goona jechuudha. So energy is equals to H C over lambda jennee calculate gochuu dandeenya jechuudha. Kennamaarra dhaabannee so kunis energyidhaaf calculation ta'uu danda'a jechuudha. So kabira according to quantum theory energy is always emitted or absorbed in integral multiple of HV. Ishiin kana jechuun maal jechuudha? Kanaafuu amma energy'n yoggaa absorb godhamu atomiin tokko yoo absorb godhes yoo emit godhes discrete integral quantum yookiin lakkoofsa 1 2 3 4 jennee kan waamnu jechuudha. Sanaan integerii sanaan yookiin immoo whole numberii sanaan absorb godha malee desimaalidhaan hin godhu jechuudha. Fakkeenyaaf yaalal akka ifa isinii ta'u namni wayii suuqii deemee yookiin gabaa deemee too hanqaaquu bituu barbaade haa jennu. Hanqaaquu gaafa bituu egaa hanqaaquu 10 barbaaduu danda'a, hanqaaquu 5 bituu danda'a. So hanqaaquu jiran kana keessaa minimumii hanqaaquun hin absorb bituu danda'u meeqadha? Hanqaaquu takka itti bituu danda'a. Hanqaaquu takka gadi garuu bituu hin danda'u. Maaf hanqaaquun cabeen gurgurama waan ta'eef. Hanqaaquu tokko bira darbee immoo hanqaaquu tokko fakkeenyaaf hanqaaquu tokko bituu danda'a, 2 bituu danda'a, 3 bituu danda'a, 4 bituu danda'a, amma barbaade 100 bituu danda'a jechuudha. Garuu hanqaaquu tokko tuqaa 5 bituu hin danda'u. Hanqaaquu duwwaa tuqaa 5 bituu hin danda'u. Hanqaaquu 2 tuqaa 5 yookiin immoo hanqaaquu tokko tuqaa 3 tokko tuqaa 9 bituu hin danda'u jechuudha. Maal jechuudha? Lakkoofsaan bituu danda'u. Kan tokko bitaa'u, kan 2 bitaa'u, kan 3 bituu danda'u. Kana jechuun immoo amma enerjiitti gaafa finnu maal jechuudha? Atomoonni enerjii gaafa absorb godhan maal jenneerra? HV sana akka hanqaaquu tokkotti hubadhaa. HV enerjii HVdhaan bakka buusne sana qixxeetaa HV kan jennee fudhanne jechuudha. HV'n teenya hanqaaquu takka jennee yoo hubanne
So namni gabaa deeme kuni hanqaaquu minimum inni bituu danda'u hanqaaquu takka yoo ta'e atamiinis energy absorb godhuu yookaan immiit gochuu danda'u meeqadha jechuudha inni xiqqaan HV dha jechuudha. HV dha gadi absorb gochuus hin danda'u immiit gochuus hin danda'u jechuudha. So bifa kanaan akka hubattan. So achi immoo HV minor energy inni xiqqaan inni absorb gochuu danda'u kan immiit gochuu danda'u HV yoo ta'e sanaa ol immoo kan absorb gochuu danda'u HV bira yoo darbe lammaffaa irratti kan absorb gochuu danda'u meeqadha 2HV dha jechuudha. Kana jechuun dirqama lakkoofsa tokko lama sadiin kan baay'eetu absorb yookaan immiit godha malee energy fakkeenyaaf energy 0.25 absorb HV jechuu hin dandeenyu jechuudha. Dirqama maal jennaan yookaan HV jennaani yookaan HV jennaani jechuudha. So kana qofa kan absorb gochuu danda'u malee kanaafidha. Maal jenne yaanni Planck's kaase maal irra dhaabate energy is discrete kan jedhu sun kana dura qabataa jechuudha. So continuously miti maaf desimaalii yoo fudhanne desimaaliin continuously deema waan ta'eef ittuma fufa 0.0.0.0 dhaan isaa baay'ee deemuu dandeenya jechuudha. So energy garuu continuously miti discrete or discontinuous dha kan jedhu sun yaanni sun kana irra dhaabbata. So atomoonni yookiin moleculiin kamiyyuu energy absorb gochuu yookaan immiit kan gochuu danda'u minimum energy HV dha. Quanta takkitti jechuudha. Quanta takkitti jechuudha. So quanta takkitti sana obra darbe quanta lama absorb gochuu danda'a yookaan quanta sadii absorb gochuu danda'a jechuudha. So quantamiin maal jenne energy ishee bicuu akkuma atamiin maatariidhaaf atamiidha jenne energyidhaaf immoo isheen bicuu maal jennaani quantamii jenneetu waamna jechuudha. So a system can transfer energy only in whole quanta. What we mentioned. Wanta amma jenneedha jechuudha. So energy dirqama kan quanta energy atamiin yookiin systemiin tokko absorb immiit gochuu kan danda'u whole number'idhaan jechuudha. Whole number'iin akkuma beekamu egaa tokko lama sadii afur jenneetu kan deemnu jechuudha. Whole'idhaan malee guutuu wayiiti malee hirruu dirbamni wanti fudhamu hin jiru jechuudha. Energy'n dirbamni fudhatamu hin jiru jechuudha. Thus energy seems to have a particulate properties. Egaa asitti amma yaadni as jirtu kuni particulate property durarra maal jedhamaa ture energy'n wave property dha malee particle property hin qabu jedhamaa ture. Maal jedhe yaada Planck's energy'n discrete sun kaase maal fayyade energy'n particulate property akka jennu nu fayyade jechuudha. Particulate property akka jennu kan nu taasise immoo maa inni wanta bicu wanta foqootiin immoo continuous hin ta'in tokko kana jechuun maal jechuudha. Fakkeenyaaf amma particulate wanna jennu wanta small ta'e tokko jechuudha. Wanta bira dhaabachuu bira gahuu dandeenyu cabsinee tokko bira gahuu dandeenyu tokko jechuudha. So particulate property qaba akka jennu booddirreen ilaala duality property dhaan kan wal qabatu waan ta'eef jechuudha. So particulate property qaba akka jennu kan nu taasise energy'n quanta wanta qabuufidha. Yookiin immoo small particle of the energy is called quantum yookiin quanta jenneetoo akka waamnu wanta dandeenyeefidha jechuudha. Egaa kana laallee yaada kanaan wal qabatee saayintistiin inni biraa immoo maalidha Albert Einstein kan jedhu. Egaa Planck's waa'ee energy quantization of energy egaa argate waggaa 5 booddee immoo Albert Einstein waa'ee photoelectric effect nu qo'ate jechuudha. Photoelectric effect maal jechuudha ilaalla jechuudha. So in 1905, Albert Einstein used the quantum theory to explain the photoelectric effect. So the photoelectric effect is explained by the photoelectric effect to describe nu godhe jechuudha Albert Einstein. Maal fayyadame yaada quantum fayyadame jechuudha. Quantum theory fayyadame to photoelectric effect nu qo'ate yookiin nutti hime jechuudha. So the photoelectric effect is a phenomenon which is in which electrons are ejected from surface of certain metal exposed to light of at least a certain minimum frequency called threshold frequency. Minimum frequency kan jennuun threshold frequency. So minimum frequency sana maal jennaani threshold frequency. So salphumatti photoelectric effect maal jechuudha. Yoggaa asirratti fakkii kana ilaalla. Amma inni kun meetaalidha. Asirra kan jiru meetaalidha. Meetaaliin kun elektiroota hin qabamu. Atamii meetaaliin kamiyyuu atamii irraa formu ta'e waan ta'eef atamii yoo jenne immoo atamiin dirqama
Elektiroonii, pirootoonii, niwutiroonii qaba waan ta'eef iyyuu so dirqama maal qaba jechuudha? Elektiroonii qaba jechuudha. Elektirooniin immoo poozishiniin isaa eessadha? Niwukilasii alarra jira waan ta'eef iyyuu exposed dha jechuudha. So amma meetaaliin kuni inarjiin alaa dhufeetoo inarjiin alaa dhufu incident laayitii kan jennu sana jechuudha. Incident laayitiin kuni amma kan galu bifa formii kamiin minimum HV dhaan kan galu jechuudha. Kanaaf immoo inarjii incident laayitiin sibiila kana tumu amma maal jechuudha? Inarjii minimamiin isaa hammamtaa kana kan ta'e sibiila tumu jechuudha. Sibiila kana tumu jechuudha. So sibiilli kun gaafa tumamu maal ta'a? Inner elektiroononni sibiilicharra jiran sun eject ta'u irraa ba'u jechuudha. Irraa ol ba'u. So elektiroononni asirraa ba'an sana maal jennaani? Footoo elektiroon jennee waamnaan jechuudha. Footoo elektiroon inni waamnaan. Piroosesicha guutumaan guutuu sababbii inarjiin alaa dhufeetoo sibiila kana tumee egaa sibiila tumee immoo inarjiin asirraa ogaa eject jennu maal jennaani? Piroosesicha Photo electric effect jennee waamnaan jechuudha. Egaa asirratti elektiroononni caaluma jedhanii inarjiin amma barbaade yoo tume miti kan ba'uu danda'a. Inarjiin amma barbaade yoo tume yookiin random energy jedhanii miti kan ba'uu danda'a. Inarjiin minimamiin inarjiin kan asirraa baasuu danda'u hin jira jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf mukti wayii yookiin immoo asitti sibiilli wayii hin jira haa jennu. Sibiilli kun karaa lamaan fo'aa qaba haa jennu. Fo'aa qaba. Asiinis asirraan fo'aa qaba haa jennu. Yookiin immoo salphumatti shiftuuf karaa tokkoon haa ta'u. Fo'aa qaba. Asiinis immoo fo'aa qaba. So amma kuni dura maal jennu inarjiin kun sibiilli kun asirratti hidhamee jira. Namni wayii asirraa dhufee ta'u yoo gottatu barbaade asii hoggaa gottatu dirqama sibiila kana asirraa kutee fudhachuudhaaf humni isaa minimamii kanarraa kutuu danda'u jiraachuu qaba jechuudha. Waanuma tuqee waanuma gottuteef qofa miti kan kutu. Humni sun dirqama kana asirraa foxoqseetoo fudhachuu kan danda'u humna kanarraa foxoqseetoo fudhachuu danda'u ta'uu qaba. Akkasumas egaa elektiroonii maaliif elektirooniin humni atamii keessatti elektiroononni akka hidhamanii ta'an kan godhu humni hin jira mataa isaa nuclear energy hin jira. Humni energy elektiroononni nucleusii keessa partikiloonni nucleusii keessa jiran elektiroonota ofitti harkisan jechuudha nuclear energy kan jedhu. So humna sana caaleetoo elektiroonota kan asirraa rukutee foxoqsee baasuudhaaf dirqama humna xiqqaa kana foxoqsuu danda'u jiraachuu qaba jechuudha. Humni xiqqaan minimum energy maaliif? Humni hamma sana ga'uu baate yookiin minimum energy sanarra yoo ga'uu baate elektiroonni kun asirraa eject ta'uu hin danda'an bahuu hin danda'a waan ta'eef jechuudha. So humna sana maal jennaani? Work function jennaan jechuudha. Work function sana immoo ta'uudhaaf dirqama frequency xiqqaa yookiin immoo sanaan ol qabatee frequency xiqqaan elektiroonii kanarra asirraa baasuu nu fayyadu maal jennaani? Tertiary frequency jennee waamna jechuudha. Tertiary frequency is the minimum energy or the minimum frequency at which the minimum energy is exerted. Minimum energy iddoo itti exert ta'eetoo elektiroonii asirraa baasuudhaaf gargaaru tertiary frequency jennee waamna jechuudha. Egaa this observation can be explained by assuming that electromagnetic radiation is quantized what we mentioned. Egaa yaanni kun kan kaa'ame amma waa'ee work function waa'ee tertiary frequency kun kan kaa'amu ilaalcha quantization amma salphumatti akka hubattan quantization wanta walitti paaked energy yoomiyyuu paakiidhaan gurgurama kan jedhu sana akka hubattan jechuudha. Fakkeenyaaf amma gaafa iddoo wayii iddoo qodaa wayii bitachuudhaaf iddoo suuqiin amma suuqii gurguddaa warri ta'an wanta tokko paakiidhaan malee hin gurgurre hin jiru miti. So akkasumas paakiidhaan malee bahuu hin danda'u kan jedhu sana akka hubattan. So enerjiin qama kan gurguramuu danda'u yookiin kan bahuu danda'u yookiin kan bitamuu danda'u paakiidhaan qofa paakeejiidhaan qofa kan bitamuu danda'u jechuudha. Paakeejii sana immoo maal jennaan? Kwaantamii jennaan jechuudha. Paakeejii sun hiikamee sin gurguramu kanaaf isarratti immoo eebbifamee sin gurguramu paakeejii qofaan kan jedhu sana akka hubattan jechuudha. So is quantized consists of photons. Photonii amma asirratti photonii jechuun gadi booddee hin laalla.
Oga in quantization package of light photon ennani package of other energy demo quantum jennani jechuudha. Photon yoga anjen oga light ta'e qofadha. Light daf photon enna energy gosa biraati oga ta'e immoo quantum jenne waamna jechuudha. And the tertiary frequency represented the minimum energy required to remove the electron from the metal surface. What we mentioned. Kana wanta jenni dabarre jechuudha. So photon are akkuma jedhe photon are particles of light or energy packet. Egaa ogga akkuma jedhe light daf yoo ta'e maal jennaani photon jennaani jechuudha. Photon jenna. Yoo akka biraatiif ta'e immoo quantum jenneetu itti waamna jechuudha. Quantum jenneetu waamna jechuudha. Energy biraatiif yoo ta'e quantum jennaani lacheenuu garuu maalidha? Package of photon is package of energy dha. Quantum is package of energy dha lacheen isaaniitu jechuudha. Egaa energy formulaan isaa maal jenneerra? Energy tokko yookiin immoo energy kan gadhiifamuu danda'u HV dhaan qofa jenneerra. HV dhaan qofa jenneerra waan ta'eef amma immoo maal jenneerra? Energy electronii metal surface irraa gadhiisisuu danda'u dirqama minimum energy sana kanaa gadi yoo ta'e irraa gabbaasuu hin danda'u jechuudha. So minimum energy sana immoo akkamitti barbaanna? Ishee kanaan barbaanna jechuudha. Minimum the energy note is equal to HV note. So ishee kana maal jenne waamna? Work function inni waamna jechuudha. Work function inni to waamna. Work function jechuun minimum energy kan electronota metal irraa eject gochuu danda'u work function jennee to waamna jechuudha. So where E naught is a minimum energy of a photon and V naught is a tertiary frequency. So inni kun silayyuu H in Planck's constant dha. V naught immoo frequency minimum frequency yookiin immoo tertiary frequency jennaan jechuudha. So amma asirratti tertiary frequency directly energy waliin wal qabata waan ta'eef iyyuu minor energy direct proportionality energy fi frequency ogaa spectrum ilaallu yoo energy guddaa ta'e frequency is guddaa ta'a. Energy lambda waliin inverse proportionality qaba. Frequency wajjin garuu minor direct proportionality qaba waan ta'eefidha. Energy frequency guddaa yoo ta'e energy is dirqama guddaa ta'a jechuudha. Lambda garuu xiqqaa ta'a sanaafidha. Amma asirratti kanaan kan keenya jechuudha. Egaa asirratti amma maal jenne? Yoggaa photoniin yookiin energy frequency gadi tertiary frequency gadi ta'e wanti sun in socho'a malee calumaa bahuu hin danda'u. Asirratti akkuma dura sirra fakkii kaasnee fakkii asirratti keenya maal jennee ture? Yoo asii wanta kana gurgurtotuudhaaf dirqama asirraa foxoqsee fudhachuudhaaf humni isaa guddaa ta'uu qaba. Yoo humni isaa hamma humna kanarraa foxoqsuu hin dandeenye yoo ta'e maal ta'a? Isheen tun urgufamtee qofa dhiisti malee gonkumaa kanarraa foxoqxee bahuu hin dandeessu jechuudha. So hammasi yoo frequency keenya frequency HV keenya yookiin immoo V keenya tertiary frequency gadi ta'e maal ta'a jechuudha? Tertiary frequency V keenya yoo V naught gadi ta'e V naught minor frequency inni xiqqaa humna xiqqaa kana gadi taanan irraa cabuu hin danda'u gonkumaa bahuu hin danda'u jechuudha. Humna xiqqaa kanarraa fuudhuu danda'u. So photon with energy less than tertiary frequency jechuudha. Cannot remove an electron or a light with a frequency less than the tertiary frequency produce no electron. So inna energy asirratti maal jechuudha egaa electrononni atomii kamirrayyuu jiran tertiary frequency mataa isaanii danda'e qabu. Yookiin humna dirqama electronii sana irraa eject godhee baasuu danda'u hin barbaadu jechuudha. Yoo humni sun sanaa gadi ta'e gonkumaa bahuu hin danda'an jechuudha. Gonkumaa bahuu hin danda'an. So maal ta'u achumatti shake gochuu danda'u yookiin socho'uu danda'u malee gonkumaa electroniin sanarraa eject ta'e photo electroniin formuu ta'uu hin danda'u jechuudha. On the other hand, if a light has V greater than the light, that means the V jechuun asirratti V jechuun egaa frequency HV dha energy V is greater than tertiary frequency. Tertiary frequency dhaan ol yoo ta'e garuu maaf tokkoffaa humni bahuudhaaf hin gargaara. Bahuu qofa osoo hin ta'in electrononni maal qabu? Kinetic energy qabu jechuudha. Maaliif? Kinetic energy innaa motionii jira waan ta'eef motionii jiraatennaan kinetic energy hin jira waan ta'eef iyyuu electrononni sun
ba'uu qofa osoo hin ta'in kinetic energies hin qabaatu jechuudha. So the energy in excess of that required to remove the electron is give to the electron as a kinetic energy. Kana jechuun maal jechuudha? Amma asirratti fakkeenyaaf fakkii sila kaasne irratti yoo humna jiru kuni humna ittiin gottonne sun kana baasuudhaaf gottonne sun yoo humna gubbaadhuma isaa yookiin immoo saafii isaa ta'e jechuudha. Wanti tun gabaabumatti calleteetoo dhufteetoo suutuma gototamteetoo as dhuftee jechuudha. Yoo humni kuni garuu guddaa ta'e kana jechuun maal jechuudha? Namni waggaa 15 tokko hanqaaquu takkitti yookiin immoo kubbaayyaa takkitti asii gottotu jechuudha. Yoo humni isaa guddaa ta'e maal jettu ishiin tun hariitiidhaan kaattee jechuudha. Yoo humni isaa tertiary frequency irra ta'e yookiin work function ta'e ishiin tun suutuma qofa dhuftee jechuudha. Suutuma baate. Yoo humni isaa guddaa ta'e garuu ishiin tun maaliidhaan hariitiidhaan baate jechuudha. Hariitiidhaan baate hin ariifatti. Innaa sana maaltu jira? Kinetic energy tu jira jechuudha. So kinetic energy sana akkamitti calculate goona? Kinetic energy yookiin energy sana baaseetoo irraa afuuf jechuudha. So akkuma beekamu egaa kinetic energy maaliidhaan calculate ta'a? Kinetic energy is equals to 1/2 mass times velocity square dha. So kana immoo maal jennaani? Karaa biraatiin immoo HV jechuun energy galee jechuudha. Incident energy jennaan. HV incident energy gadhiifamu jechuudha. Fakkeenyaaf asii source irraa yoo ta'e energy gadhiifamu san HV incident light jennaan jechuudha. Ishee tana garuu HV nootiin immoo maal jennaani? Threshold or the threshold energy. Yookiin afaan biraatiin immoo work function jennee waamna. Work function jenneetu waamna. So kinetic energy bifanaan calculate goonaa yoo egaa kennamoon asitti ke'in kinetic energy dha. Kinetic energy dha. Maasiin M'n maasiidha. V'n frequency dha. H'n akkuma beekamu Planck's constant dha. V'n immoo frequency incident light keessaa ittiin bahu jechuudha. Incidentiin gadhiifamu yookiin energy gadhiifamudha. H'n lacheetu commonidha. V'nootiin immoo maalidha? Planck tertiary frequency minimum energy yookiin minimum frequency electronii eject gochuudhaaf fayyadamu maal jennaaniif tertiary frequency jennee waamna jechuudha. Egaa asirratti kanatti taaneetoo immoo maaltu jira? Intensity of light is a measure of the number of photons present in a given part of the beam. Kana jechuun intensity gaafa jennu egaa intensity yeroo baay'ee hin dhaga'ama. Intensity gaafa jennu maal jechuu keenya? Baay'ina footoonii maal jenneera? Paakeettiidha yookiin immoo package of energy. Package of energy isa kamii? Kan light jechuudha. So baay'ina paakeettii biimii tokko keessatti yookiin immoo flow light jechuudha. Flow light sana keessa jiru maal jennaani? Intensity of light jennaan. So intensity guddaadha jechuun maal jechuudha? Footoonii baay'ee qaba jechuudha. Intensity xiqqaadha jechuun immoo baay'ina footoonii xiqqaa qaba jechuudha. So baay'inni sun maal? Package sana jechuudha. So a greater intensity means the more photons are available to release electron as long as V is greater than tertiary frequency. In his theory, the relativity also Einstein ittaanitoo maal godhe egaa waa'ee photoelectric effect argateen booddee energy formula baay'ee inni ittiin beekamu E is equal to mc square tun egaa baay'ee formula beekamtu Albert Einstein kaaneenaan formulaan tun kan beekamtu jechuudha. So ishee kanarra dhaabbatee maal godhe ishee kana argate jechuudha. Energy is equal to mass times c square jechuudha. So c speed dhanneetoo kan fudhannu jechuudha. So when rearrange this equation we can get mass in qixxataa is equal to energy over c square kan jedhu fide jechuudha. So egaa faayidaan amma formulaan tun faayidaan ishii maalidha? The main significance of this equation is the energy has a mass. Egaa ilaalcha duraa keessa akkuma sila kaase energy particle yookiin wave property qofa qaba. Ulfaatina hin qabu jedhamee yaadamaa ture. Formulaan Einstein kun garuu maal jedhee maal fayyadee energy ulfaati yookiin maasii qaba kan jedhu sana akka kaawwamu gargaara jechuudha. So formulaa kanarra dhaabbatee maal jedhama? Energy maasii hin qaba kan jedhu sun kaawwame jechuudha. Egaa amma formulaa isaa kana yoo bakka buusne so using this equation you can calculate the mass associated with a given quantity of energy or apparent mass of photon. Kana jechuun maal jechuudha? Footoonii yookiin immoo enerjiin tokko maasii hammamii qaba kan jedhu sana baruudhaaf nu fayyada jechuudha. Apparent maasii by the way maasii footooniin rust maasii hin qabu. Photon is rust massless. Rust mass hin qabu.
So maasiin isaa sababii momentumii yookiin immoo sababii enerjiitiin kan dhufuudha malee footoo mataa isaatiin rest maasiin qabu. Akkamitti gara qal'inaan ilaallaa jechuudha. So for electromagnetic radiation of wavelengths, lambda, the energy of each photon is given by this one. Akkuma sila kaasne egaa energiin qixxeetaa HV dha. HV sana immoo V C over lambda dha waan ta'eef H times, I mean energy is equals to H times C over lambda kan jedhu sana jechuudha. So kana egaa energiin egaa kana ta'e egaa maal jenneerra? Maasiin formula energy is equals to MC square keenyarraa sanarraa immoo maal baasne? Mass is equals to energy over C square kan jennu baasneerraa. Asirratti immoo maal jenneerra? Energy is equals to HC, I mean energy is equals to HC over lambda kan jennu finneerra. So amma formula tana maal finne fuuneetoo isatti galchinaa? Asitti galchinaa jechuudha. Maaliif energy dhalacheen waan ta'eef iyyuu. So mass is equals to energy minor HC over lambda waan ta'eef over lambda ti. Inni kunis C square dha waan ta'eef iyyuu C square as taate jechuudha. So C takkitiin C takkaan hin baddi. Kanaafuu maal taate jechuudha? HC na si baddeetti H over lambda C jechuudha. So maasiin keenya maal ta'a jechuudha? Maasiin qixxataa H over lambda C. So maalidhaa kana jechuudha formulaan apparent maasii ittiin argachuu dandeenyu salphumatti mass is equals to H over C lambda. Akkamitti dhufe? Akkan substitute goonetu. Energy formula kan Planck's hin jira. Planck's energy is equals to HV kan jedhe hin jira. HV inni kun immoo qixxataa C lambda, I mean C HCH over lambda dha waan ta'eef kan Einstein immoo maalidha? Energy is equals to mass C square dha waan ta'eef kana lamaan fayyadamneetoo maasii isaa meeqa finne jechuudha? Maasiin qixxataa H over C lambda kan jedhu sana kanarraa fiduu dandeenya jechuudha. Egaa asirratti the important conclusion from the works of Planck and Einstein as follows. Egaa lacheen isaaniitiyyuu Einstein hojii isaa hojjechuudhaaf dirqama yaada Planck's fayyadamee formulaa jarri lamaanuu fidan immoo finneetoo maal arganneerra? Maasii kaalkuleet goonee arganneerra. So faayidaan yookiin bu'aan experimentii jarni kun lamaan irraa hojjetan irraa kan finne maayini summarize gooneetoo kan finne energy is quantized kun energy is quantized kan jettu yaada Planck's kaasedha. So it can occur only in a discrete unit. So inni kun amma yaada discrete unit called photon. Photon for the light, quanta for the other energy formula. Energy biraatiif quanta jennaani photoniidhaaf immoo photonin immoo lightidhaaf jechuudha. So electromagnetic radiation which has previously thought to exhibit only wave property seems to show certain characteristics of particulate matter as well. Egaa Einstein yaada Planck's kaaserra dhaabbateetoo ilaalcha dura jiru yookiin immoo yaadni dura jiru energiin particulate property hin qabu kan jedhe sana balleesse jechuudha. Maal jedhe? Maasii qaba waan ta'eef yookiin immoo quantized packetedha waan ta'eef energiin wave property hin qaba akkasumas immoo particulate properties hin qaba. Particulate property akka qaba jennee nu gargaare maalni quantized wanta ta'eefidha. Particulate property qaba kan jedhu sana akka kaasan godhe jechuudha. Yaadni kun lamaan maal jedhamee waama? Dual nature of light. Dual nature of light jedhameetu kaafame jechuudha. The phenomena at which energy can characterize wave property as well as particulate property is called as the duality nature of light. Duality nature of light enneetu waamna jechuudha. So akkuma fakkii kanarratti jiru inni kun akkuma beekame qaba frequency fi wavelength siin kaasna. So fakkiin inni gubbaa kun maal agarsiisa? Lightiin wave property akka qabu agarsiisa. Inni kun immoo sababbi ishiin kun amma maal jenneerra? Ishiin kun quanta takkitti yookiin footoo takkitti footoonii takkitti. So sababbi footoonii yookiin quanta ta'eefu amma kana waa tokko darbannee dha'uu hin dandeenya. Waa tokko darbanneetoo sochoosuu hin dandeenya. Sababbi kanaafuu maal ishiin kun akka partikulateetti akka tokko godhu inni kun immoo akka weevititti akka tokko godhu jechuudha. So sababbi kanaafuu fakkii kanarratti the duality nature of light kan jedhamu sun hojii Planck's fi Einstein irraa duality nature arganne jechuudha. Egaa barumsi keenya irraa asumarratti dhaabna hanga barumsa keenya itti aanutti wal arginutti nagaan tura.